بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Recording in progress. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين الرقرانو درسي كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، حديث الإبل ما في جهاتمي لمر قرانه. وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: سهل بن سعد الرأودي فمي ربي سرها جالته. سهل بن سعد مالجده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رسول ربي جدني أنا وكافل اليتيم، أنا في نمن يتيم أفقابه، يتيمني إجولي أبان قبن جنة قراني جرّا. أنا في نمن يتيم أفقابه في الجنة، جنة ربي كيستي هكذا أكنت جرّا أجدا. أكمت قبا ولتك أبني إنه مداف ديما. وأشار بالسبابة والوسطى، سبابة في وسطى أكيك النبي ربي صلى الله عليه وسلم. أكاتان إذا اتأكيكا بارك الله فيكم جميعا. Isinii mul'ata? Mul'ata. Akkana jecha ila hagana addaan baasan, jidduu tana hagana addaan baha yookaa hagana wal tara jecha, yookaa anatu hagana isa caala yookaa haganuma jidduun tiyyaa fi isaa haganuma addaan baati jecha haganuma. Tole. وأشار رسولني أكيكم بالسبابة الربستون إسيتنا والوسطى قبا قراتشاتين. قبين كن مقاقبا، قبين قدام كني إبهام جدما قدتش كني تتأنت سبابا يوكان سباها فلمتا وسطى تتأنت خنسرة تتأنت بنسرة كشوتنا بنسرة جدني. وفرج الدم باسي بينهما جدو قبيني تقو الدم باسي أكنت الدم قبي. رواه البخاري، حديث إمام البخاري باسي. أما فضلي يتيمة غرغارون قبدو حديث كان الرا هبن جتشارا ودو يتيم صدركان قباتني سلا نمني يتيمة غرغارو نبي كين وجين أكست تو. هذا إذا كان مؤمنا، يوم مؤمنة هي نمشي كن شرطي ده كافرة هي يتيم ما غرغار ودان بابا كان كيس هنسينو. وعن وكافل اليتيم جتشون القائم بأموره كأمر يتيمات دابة وجتشارا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أبا هريرة الرأودي فمن ربي سرها جالته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رسول ربي نجد أنيا كافل اليتيم، نمن يتيما أفقبو كفالاته كيس قدسو له يتيم نسون كإساته أو لغيره يتيم نم بروته يتيم نسوني أنا وهو كهاتين، أنا في إني أكقب كان لمانيتي في الجنة، جنة ربي كيستي. وأشار الراوي، وأشارني أكيك الراوي، راوين حديث كان أوديسو، نمني حديث كان أوديسي راوين حديث ni akeeke. Eenyu maqaan raawii sanii? Maalik ibnu Anas. Innuu dubbate. وهو مالك بن أنس، إني مالك بن أنس الأصبهي إمام دار الهجرة. بالسبابة والوسطى، سبابة في وسطى الآن أكيك جيتشا. إمام مالك ويتحديث كان أوديسون quba isaatiin akeeke. Seenaa sanadaa keessatti asaxul asaaniid hadiisa kana kabiroolleen jedha ulamaani. Asaxul asaaniidi maalikun an naaficin an ibni Cumar. Maalik Naafic an ibni Cumar irraayi, Abi Hureyraa kanaa miti. Akkana jedhan Maalik ibnu Anas nama guddaa atba'a taabicitoota irraayyi, waggaa dhibbaa fi wayitti du'e. 93tti dhalatee dhibbaa fi meeqatti du'e? 79tti du'e. 179tti du'e. Waggaa 90, naannoo waggaa 90 jiraate. Waan ajaa'ibaa irraa عالم مدينات. قوله اليتيم جتون له أو لغيره جت معناه قريبه يوكا أنا إساء أو الأجنبي يوكا أغرتني كنما برا. فالقريب كيست كلوك جن سني مثل أن تكفله أمه، أكات إساء إساء قدسه أو جده يوكا أكاكيون إساء أو أخوه يوكا أبليس إساء أو غيره يوكا نمني برا من قريبته، من قرابته، نما يستك على هرة أكنا جد. والله أعلم. مالي في جنان ري يتيمني أبان الرجل لدو يتيم جراني كنا فقس جنة. تفسير أولا كيستي له يوكا كيسا كجنة سني قريب إسا جتشا أنا إسا. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبا هريرة مرة أدي فمن جري رسول ربي نجل أنيجل ليس المسكين مسكين ننتاني مسكين الكامل مسكين كامل فارفمان كصدقاء حق الذي ترده كيف ديبفت كرته كيف ديبفت التمرة والتمرتان تمر تكا يوكا تمر لما أقل مرقتي ولا اللقمة ولا اللقمتان ولا اللقمة فودان تكا تكننيف ويتكرتي ولا اللقمتان يوكا فودان لما تكننيف كرتي. إنما المسكين مسكين جتشوني نما أكمي أها الذي يتعفف إسا أفكابو كدانا ما إسا ديسو ودو هجم. معناه كنا guutumaan guututti kadhaa dhiisa jechuu odoo hin ta'in yeroo mara kadhachuurraa uf qabuu yaala, uf tiisuu yaala, isa sani jechaa miskiin. Muttafaqun alayhi. وفي رواية في الصحيحين، رواية صحيحين كيس جرت كيستي صحيحين بخاري مسلم، ليس المسكين مسكين ننتاني الذي يطوف على الناس كنمرنا أنه ترده اللقمة واللقمتان كفوتان تكافي لما إتديبفت والتمرة والتمرتان تمر تكا يوكا تمر لما إتديبفت. معنى كان يتيم إنه مسكين جرى كان قفا أتشكي ستين جوابته جرى كان قفا رتين جوابته جتشا جرى كان قفا رتين جوابته برا دبرة نما برات إنت. ولكن المسكين مسكين حالة بروه ما جرى حالة مسكينة الذي لا يجد غنى يغنيه الذي لا يجد إسان أرجن غنى درما يغنيه كإسا درم سنمرة ولا يفطن به كإسالين من بينه كان بيك كمنه يفطنون كان بيك كمنه إسان بيكنا من. Fayatasaddaqu alayhi, ka silaa irratti sadaqatuufu hin beekuuf dureessuma isa se'a mokkora inni waan dubbanneef. Walaa yaquumu, kan dhaabbanne, fayas'alu nnaasa, akka nama kadhatuufu. Maaliif jennaan kuni dhabaadha. Ka duraa hoo olii gadi deemee waa xiqqoo akkas bubbuyataa miire waan silaa isaa gahu san numa argata jechuu. Sun zakaallee waan adda addaallee argatee waa kakkadhatee ima deebi'a. Kuni hoo mana ofii waan taa'uuf rakkinna guddaa qabaa miskiinni isa kana jechuu nuu hima. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم مرة أديس من نبي ربي الرا أديس قال نجرا: الساعي إن جراب على الأرملة، دبرتي الأرملة الرت، أرملة جتون دبرتي أبا منان قبنين أرملة جرا دبي أبا دبرتي أبا منان قبنين ويتجنو خيرادو إجي شابر. Dubartiin abbaan mana irraa du'e armalaa jedhamti. Dhiirri haati mana irraa duute hoo sunillee armalaa jedhama. Akkas har'a sa'a 9 irraa darsiin seena. Sa'aan 5 sulasaa irraa har'i sulasaa ama akkas ayye tole. الساعي على الأرملة والمسكين، مسكينة في أرملاء الرت نمني جراغ نمني جراوا قدو كالمجاهد في سبيل الله، أكنما كرا ربي كيسة دوليتي. وأحسبه إنسها قال جدي وكالقائم أكيس دابتوتي الذي لا يفتر إذا هفورا بافن حدود ربي تنك دابتك هفورا بافن. وكالصائم أكيس صوموتي الذي لا يفطر إذا هين صوم إذا كصوم في اتمففات إن صوم تجتشا kan hiine sadarkaan isaanii hagas gaha jechaala. Namni dubartii abbaan manaa bira du'e rahmata isii godhe, armalaa ta nama itti hirkattu dhabde ta kufte isii rahmata godhe akka nama karaa rabbii keessatti duuleeti jecha. Waajibaan dhaabbatuu kanatu waan guddaadha. Yeroo ammaa namni dubartii abbaan manaa irraa duunaan qubaa isiin qabu akkuma taate ijoollee guddifatti malee. Kun egaa dubbii jabaadha. Haqa jidduu teennatti badde tuni. Namni jaraan dhaabate akka nama halkanii guyyaa ibaadaa godheeti jecha, ibaadaan dhaabbateeti jecha. نسأل الله سبحانه وتعالى warra haqa namaatii fi haqa obboleewwaniitiin dhaabbatee guyyaa qiyaamaa irraa milkaa'u rabbi nu haa taasisu. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إثمر أديف من ربي سراها جالته قال نجد شر الطعام بدن ديانا طعام الوليمة نياتا چدات چد وليمة. مالي wanni nyaanni cidhaa badaa taheef jennaan yumnacuhaa ni dhoorgama, yumnacuhaa ni dhoorgama man ya'tiihaa namni isii dhufuu haqa godhatu, ay man yastaxiqu an ya'tiihaa namni isii dhufuu haqa godhatu ni dhoorgama. Wayudcaa ni yaamama ilayhaa gara cidhaa man ya'baahaa namni isii didu, abbo ani nyaadha an quufa qaba maali jedhee ka wacaqe dureessa itti yaamanii hiyyeelee eessumaan afaan jiifadha jettu deemaa isin jedhanii achi ari'an yookaan inuu yaamaniichu. Nama haajaaf dhaqu nyaadhee achi waa wayyaa gala jechaaf in ari'an. Haadha aadaa namaati kun. Hattaa cidha keessatti illee dureeyyii wal barbaaddi. Yaamsa cidhaa keessatti illee wal barbaaddee wal yaamti, hiyyeessa gartanii ofirraa jibbiti jecha. Haalli badaan akkanaa kun nama keessa jijjiiramuu qaba cidha keessatti. Kanaaf ciini nyaanni cidhaaf godhamu cidha badaa tahe jecha. Waan ati umriin itti si dhumee affeeltee cidha jettee umriin itti si gabaabatee jedhe Rasuulli Rabbii, sharrii jedhaniin akkam taatare? Buraatoo jettee, dhadhaa gootee, maalii jettee umriin si dhumee ati fidda. Laakiin nabiin keenya sharru xaami jedhanii. Odoo sadaqaayyuu taate akkasitti umriin itti sin dhumuu bar, sadaqaadha homaa garte godhi jetta. Laa ilaaha illallah, haala keenna kun haala badaa. ومن لم يجب namni hin awwaatin الدعوة yaamsa obboleessi isaa isa yaame فقد عصى الله ورسوله, Rabbii fi rasuula isaa didee jira, khaalafee jira, faallessee jira. Garuu yoo inni isin waame waadha jecha. Dacwaalleen waajiba, dacwaan waajiba. Yoo namni nikaaha wahii godhannaadha nutti dhufa isinin jedhe, dhaqi jecha. Sharxii qaba garuu. Sharxiin sun maali? Yoo munkarrachi jiraatee yookaan munkara san oofuu dandahee jedhe yookaan kheyriitti nama ajajee hamtuurraa nama dhoorguu danda'e, dhaquu qaba. Yoo achi dhaqee dubartiin mataa irratti isa sirbite, yoo mataa irratti lafa isa dhiitte, yoo munkara achiteetti jedhan, waan silaa shari'aan dhoorge achiteetti ka dubbatan taate, هذا لا يجوز, hin hayyamamu, dhaquu qabu. وفي رواية في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه من قوله: بئس الطعام طعام الوليمة. وبدل ديان وليمة يدعى إليها الأغنياء, dureeyyii itti yaamanii, ويترك الفقراء, hiyyeelee dhoorgatanii yookaan dhiisanii. Kanaaf badaa tahe jechaadha dhiyanni waliimaa. Rabbii warra waan gaarii dalagee guyyaa boruu ittiin milkaa'u haa taasisu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.